برنوتا كين كدقيقة عشان هنجين كيستي فكينا شركي قدو تي في فكينا شركي تقو وجي اللالة شركين قدو جنيتين اللالة توني بكلمتي قودمتي شركي قدو ملأتو في شركي قدو لقدتو جرمتي أكثتي لالمتي شركين قدون ملأتو انت أكامي وجرمي فكيني سيدا أكرب في مليوان بروتي فواقلو را أكرب مليوان برور برمنا بربادو را akka nadri yookaan qodhaa rabbiif malee nama birootii godhuu kunniin shirkii guddoo mul'attuu jedhameetiniin laalama shirkiin guddoon dhukattuun ta akkami yoo jedhamte akka shirkii munaafiqtootaatii fi riyaa'a isaanii jechuu munaafiqtoonni garaa keessatti shirkii dhoyfatanii vaahira kana na argiidhaaf amannee jedhan jechuu kuni shirkii guddoo dhukattuu jedhameetiniin laalama akkasuma sodaa dhoysaadhaan rabbiin malee waan rabbiin qofti danda'u nama biraa sodaachuuti kunis shirkii guddoo dhukattuu jedhameetiniin laalama shirkiin guddoonis shirkiin xiqqoonis akkasuma bakka lamatti qoodamti shirkii xiqqoo dhukattuu fi shirkii xiqqoo mul'attuu jedhameetiniin addaan baafameetiniin laalama shirkiin xiqqoo dhukattuun ta akkami yoo jedhame na argiidhaaf waan tokko hojjetu na argii baay'een tahin jechuu na argii xiqqaa isaa ka hojii keessatti argamu suni shirkii xiqqoo dhukattuu jedhamee laalamu akkasuma allaattii faalkii laallachuulleen shirkii xiqqoo dhukattuu jedhameetiniin laalama shirkiin xiqqoon mul'attuu taate ammootinuyyuu akka rabbiin malee waan birootiin kakachuudha kakuu rabbiin malee waan birootiin kakatan akkasuma waan rabbi fedhatillee feete namaan jechuu akkasuma otoo rabbii fi ibalu waan akkanaa hin fedhinii jedhaniitini rabbii fi ibalu jedhanii walirratti dubbachuudha kunniinis shirkii xiqqoo mul'attuu jedhameetiniin laalama haala hundaanuu shirkiin hin faarfamtu shirkii waan fokkattuudha waan irraa baqachuu hin barbaachisu shirkii guddoo fi shirkii xiqqoo irralle rabbiin keenya nu haa qulqulleessu وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.